Durattis jiraachaa tuma ture beekadha. Akkasuma akkasii miti. Kanarraa duuboo jireenya wallaalanii akkamitti mootummaa seenan namni akkamitti nama nama dilaa tanaa akkamitti akkana godhaan jaadha. Kuni tuffii keenya namummaa namummaa ta'uu keenya ibbarra nuti namatti namatti dhufanya nu beekanii akkanaan isiniin jaa obboleeyyan kiyya. Isin Bismillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ani jalqaba irratti maqaan kiyya Qeerroo Abdurrahmaan Heebboo jedhama. Ani akkiin jawaazaata tana itti dhufe akka jawaazaata kanarratti rakkoon nurra hin gahin hin jiru jechuudha. Arma dura osoo waa'ee ibiddaa kana nurra darbuun dura nyaata lagannee turre. Maaliif warroonni yookaan waraqaa eenyummaa magaalaa isaanii kanaa qaban, ka biyya isaanii kanaa qabanuu guutuu isaaniitti qabanii gara mana hidhaatti jawaazaatti nu fiduu turan. Nuti yoo majuula taane warroonni yookaan waraqaa UN qabu, warri yookaan waraqaa orijinaala mattawoqaa isaanii qabu, hundi isaaniitu dhufuu jira. Inni hoo maaliif addaan nu hin baane jennee yoo gaafannu kuni dubbichi bifa maallaqa barbaadu akka ta'u nu ibsan. Warroonnummaan isaa keessa jiru jechuudha. Gaafa saniis dirqamaan tumanii nyaata nu nyaachisanii tole jennee ittuma dhiisnee nyaata nyaanne. Amma booda gaafa lammaffaa guyyaa gaafa Ihuudii jechuudha. Bitootessa 7 gaafa boombii nurra darban san jechuudha. Ganama sa'aatii 4 yoo ta'u faxara keenya nuu fidan. Wanta qursii nuu fidan hin nyaannu hin barbaannu nurraa deemaanii jenneen nuti. Maaliif hin nyaanne jedhee ka nyaata nuu kaleesse hin nyaadhu jedhee jedhanii jedheeti mudiira warroota barrii hulaa namarraa furu kana hime. Innis achumaa ka'ee dhufee nyaata maaliif hin nyaanne maaliif diddanii jedhee nu gaafate. Nuti rakkoo keenya sitti illee himachuu hin dandeenye mudiira amma nu waamii jenneen mudiira waliigala isa jawaazaata kanaaf. Mudiira isinii waamaa jedhee deema san ba'ee deemee askara nama 3 fidee dhufe. Askara fidee dhufee ilaal mudiirri keessan meetii ka isin keessaa filattan jedhee nuti nama 511 jirra baay'inni keenya. Ijoollee alaa malee warri hoosha san keessa jiru nama 511. Isaan kanaaf nyaata akka kennuuf ganama